Hin fiddanuu yoo surree kana jiraataa yoo isin jiraataa amma. Fidaa. Fidaa. Birrii kana keessaa fuutan fidaa. Fidaa. Laa laa tun asitti rukuta amani. Amani. Keessa gibaa. Kana keessa galchaa. Mucha kaameraa. Ha? Maali? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ددوبنا ما بريئة وأستغفر الله ونتوب إليك. Eeguma amantii deebiste. Keeti birriin kun. Tokko. Lama. Dhaqeen chipsii bitaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota my family, jirra jirtu, nagaa keessanii jabaattu? Nu nagaa keenya, alhamdulillah. Baga Rabbiin guyyaa jaallatama kabajamaa jumaatiin isin gahe, isa dhufu isin haa gahu. Nama torbee torbeen taa'ee guyyaa jimaataa gahee gammadu Rabbiin nu haa godhu. Kanaan hordoftoota keenya, nagaa keessanii isiniin jabaattu? Adhaa Ummu Kaalid maaliin dhuftee jechuun keessaniin oolu, Abdii irratti prank addaan godhaafanii adha. Innis immoo maali yoo jettanii, jechuun namni tokko tokko yoo borsaa isaa wayi kiisii isaa harkaan qabani hin jaallatu. Abdiin immoo tokkoffaa ofiifis kan nama harkaan qabuu hin jaallatu. Deebi'ee immoo kan isaas immoo namni qabuu hin jaallatu. Kanaan ani immoo hadha waan inni hin jaallanne tokko tan qabadhee dhufe. Innis immoo maali yoo naan jettanii, borsaa birrii naa kenni jedhee, birrii naa kenni jennaan birriin qabu naan jedhee achumaan xiqqoo wayii as kaffaameen ture. Inni amma jumaa deemeera, uffata surree jijjiirrate. Kanaan yeroon ilaalu borsaa isaa keessaa yaa'u birriis danuus miti akkuma inni jedhe. Ilmuhum waan hin barbaade naaf ga'a. Kunoo inni qabeenyaan keessa taa'ullee as jira. ATM jechuudha. Kanaan yeroon borsaa isaa harkaan qabee ilaalu birriin jira akkoo. Akkanaan ani immoo ittan godhaadha baqqaadheen qophaa'een jira, hordoftoota kan keenya. Birrii kana nan fuudha jedhee fuudhee tan os ka'edheen kalasiin jiru naan jedheeramti. Yeroo dhufee jedhu uffata jijjiirratatu, uffata hin jijjiirratin immoo hin taa'u. Kanaan an amma birrittii kana walumaan fuunee dhoskinaan isiniin jedha. Waan inni jedhu, waa'ee birrii kanarraan waan inni jedhu walumaan ilaallaa isiniin jedha, hordoftoota keenya. Yeroo dhufu jijjiirratu teemitti kana qofan keessa kaa'afi geesseen deebisaa. Geesseen deebisaa dhufee yeroo jijjiiratu dhufa. Amma jumaadhaa dhufuun ga'eera. Akkuma beekamu kadha moqqi moqqitaadha. Jaban bunnis danfaa jira. Misaanis qophaa'ee jira. Misaa durattan prankitti kanarratti godhaafanii jalqaba birrii naa kennuu 20 jedhee akka haaruu ta'e walumaan ilaallaa, hordoftoota keenya. Amma jumaadhaa salaatamee ka'eera, masgiidni immoo nutti dhiyoodha. Like, yaada keessan comment jalatti nu maxxansaa. Birriin akkuma beekamu kaa birrii danuu jiraayyuu isaan birriin qabu jedhan eebbaa koo. Hadha walumaan ilaalla. Inni jedhu kan ammoo geessinee deebifna bootaa isaa. Amma kaa'een dhufu, yeroo dhufanuu, yaa Rabbi, adda immoo hordoftoota keenya mataana dhukkubaa jira. Xiqqoo immoo kabalamee naanis itti caaluu danda'a. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Kam jirtu? Nagaadha. Dhuftanii? Unkaan badanaa maxxu. Harama akkanaa? Abeebe. Akkam jirtu? Akkam? Na dhukkubaaraadha. Enee maal taate? Walaa mataa koo na dhukkubaara. Enee maal? Ayi maal danda'a biraan deemnee? Maa birrii naa kennu naan didde, waanan barbaade naa bitaadha beennaan. Kanaaf aarteere. Maa birriin qabu siin jennee giifti koo. Kara gabalee jira dhugaatiin isaa nyaanna. Gabalee jira dhugaatiin. Ara akkam natti hin bareenne? Fataa. Araba kasaare fakkaata. Arabni kasaare kana. Maali gaa arabni kasaare bolee bolee kana. Waay wallahi mataa koo na dhukkubaara. Maal akkam sirna nagaan deemnee ammaatti mataa si dhukkubee buna ka bunaan dhugduma bunni qophaa'e kunoo. Qophaa'eera amma wanta nama isaa nyaanne kana kaa. Shiftan jijjiirra dhufaa qoyi. Har'a amma akkam akkam. Qaawwatii damtee. Kasi qaabibtii keessi bareechaa bar. Abiifti keessi bareechaa kana nyaadhula. Naashi sheekii daawaa dheerettanii. Maa. Sheekii tokko daawaa dafanii fixuu hidhanii. Ishee. Har'a amma akkamitti bira dhumna beektaa? Akka araba kasaareetti amaa uffanne Ishee. Fataa jedhe jechuu qabna jechuudha. Inni alhamdulillah hin sheekin irra daawaasitti godhuun qaba iyyuu. Mee waan achi dhageessan tokko tokko nutti hima. Gara Asuma taa'ee jijjiiradha boo uffata Uumaa as teessee jijjiirrate. Ijoollee sitti dhufuu. Hin jirtu boo ijoolleen. Kaalidoon olli tabboola kibba ijoollee fila fiitiin jijjiirama. Ofii kaalidoon kana keessaa waan jalaan fuune. Mamaatu jira hin jiru. Hey! Borsaan koo duwwaadha. Maa silan jiru waan jennee. Ani koo akkasitti kennuu baqan hin jiru siin jedhu malee waa keessa dhibee miti. Ayi. Birrii 15 qofa keessatti dhiiftanii fidaa fidaa wallaahi fidaa wal dhiisuun hin jiru fidaa. Ani fat ani. Fidaa. Ani laalle boo. Inna alhamdulillah fidaa qaldiin hin jiru. Du'een laalle. Fidaa amma ha ana nama akkana nama guddaa. Maalaaf fidaree? Isin mana keessa salphoona gootu. Maalaaf fidaree? Fidaa birrii kana keessaa fuutan. Bayi fuunee. Sa'a beelaa qalbii kana qallaan jiru. Beelaa na kabalti naan jechuun ammas fidi fidi. Hin fuune. Ishi jinni fuudhee Waan qabu hin jennee akka lammanaa kenna. hin qabu jechuun kan. Anta akka barsaa kan Isa sobaati ka isa sobaati ka isa sobaati. Hin sobdaa daate. Nan qallade malee hin sobde. Sobdaa Nan qallade. dhugaa sobdaa. Yeroo tokko tokko jireenyaa jecha sobuun maal inni gaa taa'u inni. Fiilama qaldiin qaldiidha maal Ani naa foon illee dhaabbasaati maaf sobde birrii kan qabdu birrii naa kenni siin jedhee nan turre. Waan na ifattaree. Maa waan an barbaade waan kan jala itti bitadha maaf na dhowwattaati birrii. Naa biti jedhama malee birrii na gaafatama Ilma jira. home ani amma si gaafadha naa bitiinis naa kenninis tokkichuma naa Fide amma birrii kana keessaa fuutan fida. Maaf ani Birrii. ani agarre birrii hanke hin agarre bas garuu immoo hin qabu naa jechuun qabdu ture ati maa wallahi sheemiidha akkoo. Ishi isa Maaf dhiifamaati. sobde silaa. Isa birrii qabdu ani birrii borsaa hojjefatta isheen. Baqa namni surree keetti waa dhiifatee lafa kaatee deemuu hin danda'u Hin agarre ani. Fidi fidi. Duu hin agarre. Fidi fidi. Ana miti kan fuudhe ba. Fidi. Irra deemni rukutni bo. Hin darbatin ka Hin surree. qabu hin jennee ati. Surreen kun surree 600 bar. Hin qabu hin jennee. Isa jedhee ragaa isa jireenya. Daa'ee beessa fuudhe fuudhe riyaan borsaa kee Yeroo keessa. tokko tokko buluufis sobuun dirqa waan ta'eef ani immoo birrii ittiin bocuudha beektaa birrii 203 wayiiti kanaaf ani qusachuu jedhe san iyyuu hin jiru siin jedha ati immoo dudduuba kan koo deebitee fuute. 203. Hin ga'u kana kana meeqa fuute meeqa fuute Ati birrii 203 qabdaa? meeqa fuute meeqa fuute. Ani hin agarre leedha borsaa kee. Laa ani yeroo sitti meeru. Ija koo keessa laali. Sobtuun ija hin jabaa ija koo keessa laali. Ija koo keessa laali. Fuuteetta fuuteetta. Ani yeroo si ilaalu bishiqqeen jedha abibii ko. Inni maal Bishiqqee dabala ansi taphachiisuuf si bashannansiisuuf ani bishiqqi jedha malee. Amma gaa maal adda. Kaayyo uffata kaa dubbamsaa nyaannaan beelaan jira. Wallah waa amma birrii koo fiddee wanti nyaadhu. Maaliif hin nyaannu ree? Nyaadhu maa. Qalladdamu. Fidaa Abboo amma. kaayyo nyaannaa misa daqiiqa yeroo kottu. Ijoollee koo. Birrii kana keessaa fuutan fidaa fidaatti deebisa fidaa fidaa. Hin fuune! Yoo fiduu diddan waan guddaa isin eeggata fidaa. Fidaa. Ani fuune! Fidaa qaldiin qaldiidha fidaa. Hin fidduu? Ani fuune! Hin fidduu? Hin fuune! Hin fidduu? Wayii. Wallaahi hin fidduu? Mucaa koo dura qaba. Mucaa maali? Qaldiin akkanaan jiru hin fidduu? Fidi. Fididha. Akka araba waggaa 9 ushuu baratetti as fidaa. Ah, mataa koo! Maal ta'a? Sidhaan jiru, sidhaan jiru, ol jedhi, ol jedhi, sidhaan jiru. Sidhaan jiru, Mataa sidhaan koo na dhukkubaa. jiru. Ishi birrii kun haadhi birrii kana. Nagarre inni birrii kan kee anasii waliin kaane asheete buna na daffifte na qoxee uwwifte. Nagarre. Misaa sin nyaadhu. Mataa koo. Buna sin dhugu. Asiin kan koo qabee ilaalee beebe. Asis qaba. Birrii koo keessaa dhiqqifataa jira. Asis qaba. Akka lamaan qaba. Birrii koo jedhee nan qabu sennee addeen Akka qabu. lamaan qaba. Hin qabu qabaa. Birrii kun naaf fiddaa. An birrii kan keessaa fuudhee. Amana mana kana keessa isin lamma mana namni hin jiru. Siif kaalidoo mucaa malee namni hin jiru miti fidaa. Dhiyeessi mi'a Fida. mataan Hin fidduu? Hin fiddanu? Hin fiddanu? Hin fiddanuu? Yoo surree kana jiraataa yoo isin jiraataa amma. Fidaa. Fidaa. Birrii kana keessaa fuutan fidaa. Ani fuune. Fidaa. Fidaa laa. Laa laa tun sitti hin ejjatin fidi. Mucaa keessa jettaa. Mucaattiin bu'uura. Mucaatti maa hambuu mucaa maal jette maa. Maaliif? Mucaa nyaachisuudhaaf fuute birrii koo. Ay, birrii kan kee maatti godhe. Birrii kan kee maatti godhe. Qalla daartaa. Inna alhamdulillahi nahmaduhu jedhan sheekin irra bardaawaan waa'ee kanaa ture. Meeqa yaradhu daawwawwan masgidatti daawwama. An amma birriin surreen kuu dhufe birriin naa deefamutti la. ATM qofa naa dhiiftanii bara meerri tokko jira meerri meerri meerri. ATM haayii malee waa jira fidi. Tina deebisa. Ishi. Ati hin fuune? Ani hin fuune. Ishi Kaalidoo fuudhee? Maadrii waa meeqa gaafadhu. Kaalid! Kaalid! Eessa arganne? Bakka taphataa jiru. Kaalidoon birrii kana hundaan fuudhu. Aman isuma fuudhe. Ani fuune dho'e. Isuma fuudhe aman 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 jabanaa si cabsala. Uy. Aman wallahi. Taaraa bishaan waa keessa irraa bunatti namuu qofa tafe. Maa giroo dhaka. Ofee. Sittan naqa. Dhiyeessi! Abirri dhiyeessi. Ishi amani ga amani. La jabanaan akkasitti rukuta amani. Ah. Amani. Nawwiti si. Hin qal'aa daartaa qoye. Jabanaa kee barbaaddu. Mataa hona rukkubaa. Ilaa birrii kan koo dhabura jabanatti cabsee dhaqee jabanaa kan bira bituun filadha. Amani. Khalaas na yeroo na dhukkuba siin jedhu dhiisi kaate. Dhukkubniniif birrii wal duukaan jiru wal jedh wal jedh wal jedh wal jedh. Dhukkubnini birrii wal duukaan jiru. Taabana. Taabaana maal taabaana? Na dhukkubaara. Hin fayyin jedhu hin jedhu. Hin fidduu hin fiddu birrii koo amma. Hin fidduu birrii koo. Hin fidduu hin fidduu. Hin fidduu hin fidduu Dhiisi. hin fidduu. Ati maal na sobde sila dhugaa rabbi. Maalaan soba. Birrii hin qabu Hin fidduu amma. Maal na sobde. Hin fiddamu hin fiddu. Kana keessa gibaa. Kana keessa galchaa. Mucaa kaameraa. Ha? Maali? Kaameraa? Fokkisi malee ammoo nama waraabaa taati. Hanti? Kaameraa bilbileetti si godhattaa. Ijoollee sitti kolfa. Kaameraa maali? Kun ammoo viidiyoo waraabaa biraakkiidha. Wallaahi? Fokkisi malee. Hanti? Hanti? Uummanni sitti kolfiti bakka. Assalaamu alaikum. ይቅርታ ነገር እኮ maa nama guddaa maa rabbi wanta akkanaan bareedaa sila immoo manatti himtuu dura buuftee immoo. Maa sitti egaa yoomiti namatti himamee godhama biraankiin. Biraankiin si godhe. Fokkisi malee. Biraankiin akka abbaa manaa haadha manaa tooba jala galchuu jedhu asii. Garuu surree qaba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ددوبنا ما بالرئة واستغفر الله ونتوب إليك. Bayi an birrii nannee. Nannee birrii koo. Oo mana. Ama birrii koon fiddoo fiddoo. Dhugaa maa hin qabu naan jettiya. Maa yoon qabu jedhee ani birriitti bucuudhaan jettu. Kanaafan. Bakka daddabamtee taate. Maa warra kan biraan qabaa si nyaachisuu keessa seetamu osuma nyaachisa malee. Maa anuma nyaachifte yaani Qoy qoy akka nama guddaa ta'e nyaarra. Achi ilaalime maal fakkaadha? Araba dilloo hin fakkaadhu. Anaatti kun akka tokko ta'e jira. Ofirri keenya wallaahi akka tokko na. Maal jedhan dubartiin dudduuba nama birrii fuuchuu sirriidha. Mee yaada keessan koomeentii irratti barreessaa. Sirriidha yoo jettan kana nyaattu. Sirri yaani sirrii miti yeroo namni si abbaa manaa. Maa giiftu kuwansi malee maalaan qabadde biraatan geessa birrii. Naaf hin kennitu yeroo si kadhaa. Lapheen baadhee birriitti bicuudha kanaaf. Maa yoo bicuu taate maanni irrumaallee haadha manaa koo irruma 50 fudhadhu jee wala Sinaa deebisaa mama. Maa na sobdaa walaa si taaneera. Utuma baraankisi godhuu si taane. Dhiifamash dhiifamash. Dhiifama. Hin qabu jechuun hin qabu. Fuutetta miti? Maal yeroo ati intina takka borsaa kan kee yeroo ati si gaafate nannaa keetti borsaa kan kee kan qaban jira. Inni illee qabdu dhuguma. Garuu har'a maali keessatti ammaa isin naan fuutan walii har'a. Fidaa ishee amma. Eessaa fidare hojiirra ooliyoo. Maalirraa oole? Hojiirra oolchee. Maal bitte dhatteetti? Hojiin bite. Qalbii karaa qalladhu. Nyaadhu nu guwaan san. Nyaadhu sin nu. Dhugaan sin jedha. Nagaatti. Nan qabin. Nan qabin. Kotoo hin bitadha hojiin bitadha maa. Yaani waan intina chipsii ittiin bitadhe sinaaf ta'a. Chipsii. Guyyaatti maa chipsii nyaattaa? Maa ana miti kan nyaatu mucaa keetti malee. Siila mucaasiin kun maa kana waa nyaatti maashaallaa. Nyaatte duuniyaa fudhattee dhuftee baate. Maangoo nyaatti. Chipsii nyaatti. Isa dhuftee lafa geesse silaa nyaattu amma fixxee hoo. Mana lafa keessa si nyaatte kan riskiin akka raamaan jira. Safuu Isa ladduu. nyaachisaa bara. Nagam. Raabsa. Baawli. Isaan kanaa. Baawli. Miti hordoftoota keenya rabbiin nuu kenna miti riskii hundayyuu gaafa siin dhalattus rabbi harka jira. Ammas immoo abbaa harka jira rabbi wajjin abbaa harka jira. Ammas riskiin karuma rabbiiti garuu immoo isaan jiraatan. Maalaan fakkaadha jira rabbi. Gaafa dulloome Abdulaziz waa'ee fakkaatu hordoftoota keenya. Wallaahi nan baay'ee dhagaa dulloomes. Kanaan yoo hordoftoota keenya piraankiin keenya addaa kana fakkaata innillee dhugaa fudhadhee wala intinaa ittiin bitadhee birrii kan keetiin hin bitanne ishee. Qirtaanaan jedhan mana dhungadhuuti. Qirtaa. Mana dhungadhammas. Sinu beektu kaameraa irratti wal dhungattan jedha. Kana nyaattu la. Surree qaba jala surree qaba. Surree qaba. Surree adii ta'uu dhabe surree. Adii ta'uu dhabe malee jala jira. Kanaan yoo hordoftoota keenya kana fakkaata. Galatoomaa. Guyyaan jimaataa. An garuu inni dura kan kunan waa Garuu huccuu jaalladhu. kana dhukkubaarra xiqqoosi akka tokko bakka mukoodhuma walitti ba'uudhuma jedheetaniyyuu isaanis illee akkas godhee dabbaramurraa yeroo dhufan bicuus yeroo nishqii kan koo argu hin gammadaa. Oromoo ol darbanii biddilbisii keessa. Amma na keessaa dhugaadhaan biyya dabbaran kennaan bakka ardii natti qabbanaa'eera. Kanaa dheetan waan kana fattaree malee birriin isaas jira kun birriin kan Meera biriin koo ajjira. qaba ishee waan ati itti baree si gaafadhe. Waa! Eeguma amantee deebiftee keeti birriin kun tokko lama Dhaqeen chipsii bitadha. gatoo nyaatta. Ilaalcha funaannadhu. 3 4 5 6 kanatti dabaladhu. Dhaggeeffatee jijjiirra dhokattu gaa misaa nyaanna. Kanaan hordoftoota keenya saamni kan koo piraankiin kan koo addaa kana fakkaata. Isin jaallannaa, Akkasittiin abbaa manaa koo waddaachuu bu'aarsee allee, isiniin illee bu'aarsuun barbaade. Inshaallah yoo isin gamacha'e share like subscribe yaada keessa Subscribe 1000 waldaa Waa'inaa godhamu wallaahi dhukkubni narraa fagaataan jiru mara lafa naa mara mara mataa na dhukkubaa. Yoo duufte immoo jaartii kan biraan fuudhan waadaa. Uma jiru kuni basti garuu kan koo immoo illayyaa jira inni kuni. Kanaaf du'aa baay'isaa naa godha inshaallah. Amma sa'aatiin misaa nyaatanuu buna dhuganuu baay baay.